Galtee namatu birrii koo na nyaatee siin jette. Feemasni tokko hin dubbata waan akkanarraa. Viidiyoo banattee akka dubartiitti akkuma Afaan jijjiirin waa'ee kiyya waa'ee kiyyarraa iyyuu dubbatadhee hin finne maaliif waa'ee namaa dubbadha na warraa maaliif waa'ee kiyya iyyuu hin finne ani. Acabarbarutti keeroo abdii banattee narraan dubbattu an dubbatachuu hin danda'u Barbaadina. akkan dubbatachuu hin An dandeenye. barbaadina. Ee ka kun haasaa waliin dhaarta bar akka minaan kadhattu. Dhiisi Haasaa cubbuu si waliin oola. Dhiisi ilmoon akka ati jedhaartu si badhaadhatu siin jedha. Dhiisi. Karaa qaara deemaa jiru taanaan. Dhiisi dhiisi waa'ee haqaa maqaa haqaa waamin. Anaa wajjin haasaa maqaa haqaa waamin. Ishi dhaggeeffadhu. Wanta sitti godhu dhaggeeffadhu. Amma fakkeenyaaf dhiifamatti miidiyaa keessaan na gaafattu illee hin jiru. Anaafati waan keessaan haasofnu illee hin qabnu. Ani waan sitti haasofnu hin qabdu waan natti haasoftu hin qabdu beekta isa kana. Si Bilbilee galee. sila So silan bilbilee miskoolli miskoolli. Eenyuuti? Ana waan garaa taa'u. Amma inni jedhe atamma jijjiiran asin jedhe mudicha jijjiiriiti biizinasa godhi. Miyootii irra jirta biizinasa godhadhu amma sooshaal miidiyaa kana biizinasa yookiin beeksisa jammarii yookiin hojii ittiin jammarii baariyaalii kana of jalaan balleessin. Jalaan amma galeennaan 4,000 gale. Sila nama 1,100 1,800 1,500 iyyuu galaan ture. Amma dhufe miti ani. Elaa baariyaalii kana maal goota gara hojiitti jijjiiriiti biizinasatti jijjiiradhu yaani bakka hojiittiin eegali. Akkasiin dhimmi ajandaa hojiittiin eegalan. Waan tokko sin ba'a amma fakkeenyaaf dhagaa calluma jedhanii bishaan aboo jedhanii yoo tumaa oolan bishaan hin ba'u dhagaan. Dhimmi ati dubbattuuf dhimmi anaaf si'ii yaani hin beeku an garuu waan ati qabattee kaate hin beeku. Rabbi si haa gargaaru gorsa kun fudhattaa fudhattaa miti. Osoo hin taane waan ati qabattee kaate osoo hin taane dhugaa jirtu hin beekta sii galee. Dhugaan jirtu anaaf si gidduu jirti. Anaaf sirra darbe immoo waaqadha kan beeku. So kanaaf ati naa gale gatiin muuxannoo sooshaal miidiyaa hin qabnee fi Rabbiin haasaa waamaa jirta anaaf si gidduutti. Anaaf si gidduutti kan beeku Rabbi eeyyee Rabbi. Ee Rabbi beeka namni hin beeku. Namni beeka? La mee ija keessa na ilaalaa birrii meeqa natti kennite bareema. Dhaggeeffadhu dubbatachaa hin jira La maasaa ija keessa na ilaalaa birrii meeqa natti kennite. Innaa lillaahi wa inni ilayhi raaji'uun ati yoo rabbal kaaba. Dhaggeeffadhu ani ija ormaan sin ilaalu akka obboleessa kiyya tokkotti ija obbolummaadhaan si ilaala. Lakki wallahi obboleessummaa hin qabnu. Obboleessummaa hin qabnu isaa ulfa jedhamaa turte miti maa. Lakki ani Mana ulfa biraa. miti ani mataa kiyya nan beeka an garaachan na dhukkubeen naa hin hooqisaa ture. Maaliif gaafa sana ka'e amma uummanni ulfa ulfadhaan jedhu zim jettee hin beeku hin beeku maaliif jettee. Ani garaacha kan na dhukkubaa ture malee amma mataa kiyya illee Ani nan jedheera. beeka namni waan barbaadu. Jedheera kakadheen himi. Ani hin ulfeessu lakki bira hin geenye inuma hin argine naan lakki naan jedhan. Ishi ishi rakkoo hin qabu na bira hin geenye is okay. Haa ta'u iyyuu malee taataaf godhaa niitoorkiin nu qabaa jiraati. Amma maal sitti fakkaate laa dhiifamati keessaan na gaafattu illee hin jiru. Waan ati keessaan natti haasoftu Abdii illee hin maataa jiru. dhufte bannaati. Amma Haasaa sitti siin tole. qabu anaaf isaanii. An keessan hin taasifama jira wallahi taa'e. Maalii maal taasifta? ማ inni hin taphataartu moo ምንድን ነው ጉዳዩ? ጨዋታ ላይ ናችሁ? Qoy teessee teessee mana banattee haqqii koo namni dubbachuu inumaayyuu dogoggortee oolte kaleessa. Awwalee rabbu gadi buuseef jechuudha. Da'awaatti buujan bareennaan ofirraa geggeessite. Ammas wanta sitti himaa inni teessee teessee haqqii koo haqqii koo haqqii koo haqqii kee ana qalamaa akka hin nyaanne ragaan si caalu hin jiru. Nama biraa waan baddu akka qalamaa hin nyaanne ragaan si caalu hin jiru. Yeroo nan sii dhabe sun haqa namaa eeguuf akka ta'e ati iyyuu ragaadha. Please ijoolleen argatte inda walamaaraa chaaw inda dawalamuu jammare deemneerra nu. Jechuun amma maalin barbaade beektaa mube ምን እንደፈለኩ ልጠይቅህ። ብዙዎቹ አማርኛ አማርኛ እያላችሁ ነው። ምንድን ነው ላይ አሁን እኔ የማልፈልገው ነገር አለ እዚህ ጋር ሶሪ ሙቤ፣ እንደዚህ አይነት እዚህ ጋር የሚነሱ ውዥንብሮችን መቀነስ መቻል አለብን። የምትፈልገው ነገር ካለ ጠይቃት። አዎ ማለት የምታወሩት ነገር ግልጽ መሆን አለበት። በእናንተ ምክንያት ከዛች ኩርንችት ጋርም ተሰዳድበናል እኛ። አሁን ችግር መፈጠር የለበትም። ያለውን ነገር እንፍታ። ምንድን ነው ችግሩ? Bilbila saamuu eegalamnaan rakkoodha. Taa'i ataaseeti annan dhufa yeroo bira. Bilbila Akka ምንድን ነው maaltu ta'e? Ammaakaariin dhufeera. Ammaakaarii yeroo hin jirre malee yeroo ammaakaariin jiru naasoo coo. Eenyuun mari'atti siin qoyi? Mari'amma eenyuun haasaa harta? Eenyuun mari'ataa hartaati? Lakkeen namaan naas silkii asiin adawwalame malee ani amma kaarii sin qabu ani rabbi tokkicha malee homaa hin qabu. Mubeen immoo waa malee miliqu bar ያለ ምክንያት አያመልጥም። ሙባረክማ Laala wallahi lakkeen namni naa dawwale hin jiru. Silkiin naa dawwalame immoo silkii ma normaaliidha malee silkii nama nama Maameen gorsa miti. Maameen maameen abaaboo gal erga taara obboleessa isaati galchi. Okay, erga dadiin. Nagaa afaan Oromoo jedhiin ati. Ergadhuu pirezidaanti maammee. Namatu gorsaa jira. Nama si gorsaa haaraa natti himi. ሰው እየመከረች ነው እንዴ? Indee namni maal ta'e namni maana gorsaa ani koo daa'ima miti barra. Ani koo nama waggaa 18 umurii waggaan koo waggaa 18 olii mana 20 wayii keessa hin jiraan. Namni maal ta'e Dorgomatti siqte akkuma isa miti ammaa. dalagee. No, namni na Amma laa. gorsu anaan namni maaliif na gorsa anaan? Ilaa wallaahi an በእርግጥ አናን ወሊም Maammee ነው erga. ፈቲ garuu ምንድን ነው what's going on? ምንድን ነው ያንቺ ፍላጎት? ትስቂያለሽ፣ እንደተበደለ ሰው አይደለሽም። ደስተኛ እንደሆንሽ ነው የሚታየው ከፊትሽ ላይ። What's going on? ምንድን ነው ከሙባረክ ጋር ያለሽ ነገር? Akaayin akaayin kokkolfaan gubadhaattidha. Akaayin ituma akaanii ituma xaxxaatoftu gubatti miti. Soo sababii kanaaf miidiyaa kana irratti dheengaddee giddiin natti ta'ennaan hin boo'e malee beqa miidiyaa kana irratti boo'ee akkasii teelee gaafa live seenu imimmaan koo buusuu hin barbaadu. Sababii kanaaf dubartii jabduu of godhee jabaadhee wanta dubbachuu barbaadu dubbachuu hin barbaada sii galee. Dirqama immoo yoo namni miidhame tokko imimmaan buusa jedhan immoo isan keessaan boo'u rakkoo hin qabu fidee boo'uu nan danda'a. Garuu keessaan Namni firaasii koo firaasii ana kan beeku. Soo kanaaf kan hin ላንቺ barbaadu inni beektaa inboxiidhaan ልጅቷ ፍቅር አለባት፣ እስካሁን አልወጣላትም። ፍቅር አለባት። የሚያስለቅሳት ሌላ ጉዳት ሳይሆን የሙቤ ፍቅር አልወጣላትም ይሉኛል። እውነት ነው? እሺ lakkeen fiqiriin illee na keessa hin jiru. Dura ture amma garuu hin jiru. Isatti iyyuu himaan jiraani. Ituun jaalladheen jira ta'es immoo jaalalli isaa na keessa jira ta'es wallaggittiidha. Wantan saalfadhu tokko hin qabu. Nama jaallatan tokkoon immoo Eessaan si natti himte? Eessaan natti himte? miti. Eessaan natti himte? Maaloo. Isatti maan jira jettee kaate? Maaliin hime? Fiqiriin hin jiru isatti simaan jira jette. Hee hee hee, ani wanta sitti maan jira maarree wantan keessaan sitti haasa'uu sin qabu. Dhiifama keessaan na gaafattu sin qabdu. Ituu na gaafatta ta'e kanaan dura na gaafattaa yeroo sitti deddeebi'ee sitti haasa'aa ture. Yeroo lakkii wanti kun akkas ta'uun gaarii miti siin jechaa ture. Sii galee amma immoo wanti sun Wanti kun akkas hundumtuu ta'uun anis gaarii keessaan wanti kun akkas ta'uun gaarii miti jechuunii fi maallaqaaf warqiin biraa qaba jechuutu wal adda beektaa? Amma waa lama ta'e. Ishi waladda yoo ta'u malee ishi sanumayyuu naa deebisii bakka. Angaafii sin gaafadha. ቆይ ቁም ነገር haasofnu Amma suma dhugumaa nama lakkaa'ee sii kenne. ቁም ነገር Inuma fudhattaa bareeda. ቁም ነገር Eehee yaasee yaasee yaasee. jechuun amma dubbiin keessan ቀልዲስ hin fakkaata ቁም ነገርስ hin fakkaata። እኔ ቀልዲውን ቁም ነገር ምንም ሊገባኝ አልቻለም። So ቁም ነገር እና ቀልዱን ለመለየት ደግሞ ከእናንተ የምንሰማው ነገር በጣም ወሳኝ ነው። Wanta akka hin beekne jechuudha. Fammaste dhageessanii fammaste jaalalatu siin baane ፍቅር አልወጣልሽም ሌትዊ ነው Ee እንዴ ነው wallaahi akkas Lakkii jaalalli wallaahi keessa hin akkas jiru indee maal taatanii warra indee balqaabaa namni akkas koo dargaggeessa dhaggeeffadhu dargaggeessa shabalaa takka hin fuune jaallatee iyyuu addaan hin ba'a. Sii galee isaa Mubeen fuudhee jaarsa ijoollee jettee godhatee kaleessa immoo mubeen walitti jaarsa dhufee Dheengadda dheengadda hin xaharamne jette jedhanii mana fannootti ishii adda immoo maal dabalaadha. Mubeen muranni dhugumaati. Wallaahi Gaafa akkas hin isii jenne gaafa akkas hin jenne. Akkas hin jenne, viidiyichi walii gadi deemaa gaaffii akkasii nan gaafatinii hin jedhe malee ani akkas ta'eera akkas hin taane hin jenne. Ani kabajaa kiyya nan eeggadha, kabajaa maatii kiyyaallee nan eega siires. Garuu immoo እሺ ቆይ waa'ee jaalala Anaa gaaffii koo naan deebisne. Maal ol irraa barbaaddu ammas lamaan Samiira maal irraa maal Mariyaam maal irraa barbaaddaati sana? Akkas. Haqa kiyya bichaan irraa barbaade. Fiqiriin Maal isaa sana inni? keessa hin jiru, jaalala isaa itoo manni na jaallate iyyuu ani isin barbaadu sii galee, lamaan keenya iyyuu wal hin barbaannu, inni kun beekamaadha. Sii galamti innis Maal irraa barbaadde Inti isarraa? Maaliif akkas godhattaati nan kolfisiisini kaa? Maal akka inni godhatu hin argita, akkamitti hin haasa'an. Maal irraa barbaadde isarraa mee nutti himi? An kan inni irraa barbaadu haqa kiyya bichaan irraa barbaada. Ani Haqni kee maal inni maal biraa qabda? Jira. Maal Birrii biraa qabda? Warqiin irraa qaba. Birrii warqii kiyya naa kennee nan baasa lama. Karaan irra bahu irra hin bahu. Maqaa isaas hin dha'u. Intinaa isaas hin goradhu an sii Birrii galee meeqa biraa garuu qabda? Maal akka haaraatti mana gaafattamallee hin gadda dhaggeeffachaa turte. No, ani hin abi situtti kenne bara. Himadhu kan nama 5,000 irratti kun dhaggeeffataa irra. Amma nee. Gadda dhaggeeffachaa turte. Aayidiin kiyyallee gaa'isoo keenaa dalagamaa jira, alhamdulillah. Si dalagamaa jira jedhanii dhageera. Innillee isattillee haasee isarraa hin dhageenye, garuu dhageera karaa biraa. Kan inni Laa irraa qabu. ilaaha illallah. Beekaa du'eensa kan gubadha. Wallaahi du'eensa kan gubadha. Dhaggeeffatu. Warqii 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 maaliiti? Warqii harkatti kennite? Dhiisnaaf. Warqii Wallaggaa, eeyyee, viidiyoo kiyya jala galtee ilaaluu dandeessa. Maaliif itti Sana kennite warqicha? Jaarsa kiyya jedheen itti kenne haa taa'u. Indee jaarsi warqii nama bita malee warqii namarraa fudhataa? Ila ati kaayi kaayi jedhee malee narraa fudhate hin jenneen, kaayi jedheen itti kenne. Gaa namni kun immoo hin balleesse ta'uu danda'a. Mubaarak warqii si bira. Mubaarakis ammaakaarii qaba fakkaata, achii dawwalaara. Maa inni lamaan keessan ammaakaarii qabdu? Lakki, ani ammaakaarii hin qabu, hin qabu. Hanganuma hin barbaada kun naa deebi'een. Ani dhimma social media irratti ba'e irraa dubbadhuufis hin qabu. Dhimma ni waan tokko kana sana ta'ee jedhuufis illee hin qabu. Kanumadha san kokkolfaa haasa'u immoo namni tuma madaa baay'ee qabu ituma keessoon isaa haaru waan baay'ee kolfaa haasa'a sanaaf. እሺ የወሬ ሱስ አለብን በአማርኛ አውሮልን የምትሉ አውቃለሁ። የወሬ ሱስ እንዳለባችሁ ወረኛና ሀሜተኛ ስለሆናችሁ ነው 5,000 ሰው እዚህ ጋር ያላችሁት። እኔ እረዳችኋለሁ። በላይ እኔ የወሬ ሱስ Aayidiin gifti aayidiin hojjetamaa jiru hin jiru. An dhugaan dhugaadha, maaliif beektaa? Karaa sobaatiin deemte dhugaadhaan gadda gaafa mana Habibaatti waadaa sii galuu dhageessee akka namaatti waadaa sii galee soba kee kana dhiisuu didde. Ittuma fuftee dirhaama 19,000f warqii amma koo wanti ragaa hin qabne narra hin jiru miti garuu. Barumsa karaa seeraatti deemuu dandeenya sii galee, garuu wanta beekuu qabdu dhaggeeffadhu, sitti nama dhaggeeffadhu. Dubbiin ilaa ani ammayyuu harkan sirra qabaaraan sii galee, wallaahi rabbiin kiyya shaayida gooddanyaa kee taara nama 5,000tu nu dhaggeeffachaa jira, harkan sirra qabaa jiraan. Adaraa rabbii ammarraa Ishee kana kaasiti. beeki. Ammarraa Ishee kana kaasiti. beeki. Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi halkanarraa qabin ammarraa kaasi. Dhaggeeffadhu.